Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keeyyaa bakka jirtanitti nagaa fi fayyaan isinitti haa ta'u jaa. Yaa booha. Namni rabbii fiitti cite waa homaan dhabu. Amma akkasitti micoo tiyya intalti hin fuune hin fuune hin fuune hin fuune osoo naan jettu. Amma akkasitti oduu isii dhagee bakka jirtu hin beeku garuu barbaadee dhabee. Ati ammaan tana qalbiin xiqqoo deebitee gartanii yaa ijoollee tiyya yaa ilmaan kiyya bakka jirtanitti nagaa fayyaan isinitti haa ta'u. Micoo tiyyallee rabbi nagaan naa deebisu manatti rabbi naa galchu. Eega isiin na biraa kutte. Maal jeetiin isinii magaa? Akka isiin na biraa kutte kana maraadhee wallaahi isiin jaa maan arguu ijji tiyya tunillee maan agartuu waan takka ijji mirgaa tuni eegee isiin na biraa kutte akkuma ni jirti. Yaa jarana yaa jarana yaa jarana. Namni ilmoo ifii tana ilmoon tun midhaan onneeti. Midhaan onnee jechuun midhaan onneeti mee footoo isii tana yoo niin laalu niin akka duraanii footoo tanallee ijaan arguu dadhabe ammaan tana Footoo ishii tana duraanii bishaan xabee keessa kaa'adhee siin deemaa xiqqoo tana niin dadhabee arguudha. Ijjumaa takka micoo tiyyaa. Micoon tiyyaa. Ilmoon garuu hin gooftu ilmoon midhaan onneeti jechuu san. Urjii duraa surbaan dhalee takka urjii na goote nagarre yaa dhiiroo. Nallee irraa duutee jirti ijoolleen. Hanga urjii tiyya na boochifte kana takkaa namni ijoolleen bira na boochifte. Ilmoon biyya namaatti dhalan. Biyya namaatti dhalan isiin. Naman dhaabdu. Saniifuu meeqa. Intalti fuudhee fuudhee fuudhee. Mee anarraa fuudhanii jettee kan dhaadattu. Barbaanni ittuma jira. Garuu barbaadanii nagarree bakka itti himan yoo har'a asitti himan gaafa kaan achitti himan nagarree bakka isin dhaqanii dhabnee bakka isaan hunda dhaynee dhabnee isiniin jaa yaa daawwattoota kiyya. Mee rabbi nagaan naa deebisuu cootiyya. Footoo isii tana shaantaa keessaa fuudheetiin akkanatti halkan gararra kaadhee ija tanarra kaadhee rafee galgala ijarra kaadhee rafee ganama gizeen hin ka'u. Hammaamumaan seenaa gizeen ji'e hammaama seenee gabba'u. Salaata subii salaatee gabba'u. Garuu ijji tunumaa naan agarree dhiiroo maaliin ta'e ijaa jeetiin zeetii tokko uwwisee firra dhaqee sanuma sanuma waatu na dura yaa'a uummataan arguu osoo booyuu ijji na bayxee tiyyaa fi tatiyyaa na gomaa micoo tiyya rabbi na haa deebisu yaa boo ilmoon hin goomtu midhaan onneeti. Yaa Rabbi sumarraan kaadhati. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi akka namaa hin jirre. Jabaan jabaan ilma namaa jaanillee rabbuma jabaan. Jabaan rabbuma beekaa. Bakka itti jabaa jechuun rabbuma ilmi namaa humna tana if ilaalee an jabaadha if hin jiru sun ni hafa jabaan isa gubbaa jira. Kan gubbaa jiru kun ka Naa mul'isuun jedhu mucooti. Yaaboo waa nyaadhee natti hin goruu waa dhugee natti hin goruu nyaattee boo dhuyde jeetiin yaada ummaa tiyya jettee hogguu alaa dhufte madarasaa irraa hogguu daraja akkana ol garagaltee ummaa jettee jalaa na yaamti. Har'a waan qaysiin kutte kana nama na yaamuun dhabee bara. Nama na yaamuun dhabee bara ummaa tiyya jedha. Qalbii tiyyaa barichi. Isiin qalbii tiyyaa bar. Bar isiin tun isiin tun waan na goote namni dhugaadha ilmoo walirra ilmoot garuu ilmuma garaa keessaa baate tana walirra jaalata. Isii tana akkaan gara fuudhee illee na dhukkubee hedduu na dhukkubee na dhukkubee. Dhiiroo tun tana huchiiftuun na dhufee jee gaafaan isii garaa qabu. Akkasitti kaa sababa isii dhiiga namaa hunda nannaqanii. Rabbiin akkasiin nagumaan rabbiin narraa baase nagumaan hin dhale. Ilmoo biraan maan dhalee isii dura shan immoo jahan dhalee jahan dhalee isii dura. Ilmoon isii malee tuun ilmoo natti hin fakkaanne bar. Akka micoo tanaa takka na goote hin jirtu. Akka micoo tanaa biyya namaa keessa dhalee tana na goote hin jirtu yaa jaran. Saniifuu kaa. Mee ilmoo tana ani yaa rabbii kiyyaan jedha ilmoo tana ifaa kana akka ifaa kana gartee akka ifaa kanatti si ilaala akka ifaa kanatti si tana daaladha namni dukkana yoo akkana ija dunuunfattifti akka ifaa har'a ani hin fuunee jetteeti dhaadatti turan. Amma akka isin itti fuudhan kaa warri mootummaa fi warri isii qaraasisullee rabbiin urmii haa dheeressu kaa urmii haa dheeressu hin jaa. Akkasi yaasinis mucaanis osoo jala deemuu osoo jala deemuu barbaadee akkasi kaa maaliin jaa bakka isiin itti qabamte sanis bakka isiin taaksii jedhanii san taaksii saniin qabanii Akkasi bakka san sifte gaa rabbii beeka malee akka isiin itti qabde arkamtee jirti. Akka isiin itti fuudhamte arkanii jiranii. Alhamdulillah mootummaa fi nama jala deeme kana hundumaa rabbiin urmii haa dheeressu urmii urmii harraa keessaa rabbi haa kennuuf hin jaa yaa jaran. Akkasii haa. Mee micooti. Ifaan ifaan kun ifaan duraan naa ifu natti dhaamee jira. Waan isin nama gootu rabbii tokkicha kan nama uume yoo taate malee namni beeku hin jiru. Waan ilmoon nama goote kan dhalelleen rabbiin kan dhalellee rabbiin naa akka gartee hogguu dhaltan haadha teessanillee yaadattan isinillee. hogguu dhaltan akkuma ilmoon tun natti jabduutti anis haadha tiyya jabduu hogguu san gartan isinillee yaa ijoollee yaa ijoollee Oromoodha rabbi urmii isin haa dheeressu rabbiin ilmoon isin haa qananiisu kadhabellee rabbi haa qananiisu ilmoodhaan ilmoon tun duraa kan hin goomtu midhaan onneeti midhaan onnee jechuun onneen teetu yoo hin jiraatin maal godhuu dandeessa kaa ilmoo onnee tana ol qabaatin ol kaatee deemuu hin dandeessu. Saniifuu rabbiin kadhalallee rabbi haa qaceelchuu fi rabbiin adawwii irraa haa qabu ilmoo irraa ilmoo jechuun ilmoon midhaan onneeti osoo si gubdu osoo osoo waan feetu si goote ilmoon midhaan onneeti waan ilmoon nama gootu. Biraa bobbaatee hogguu galte amma mana namaa gisee dalagan. Dhiiroo nagaan itti gara ilmaan kiyya jettee ka'a. Nagaan itti galaa moo akkamii jettee yaaddaa mana namaa sanuu hogguu dalaydu. Saniifuu kaayaa boo. Rabbiin ilmoo tiyya bakka jirtu nagaa fi fayyaatti naa ta'u akka rabbiin ijaan agarsiisu. Hanqaan isii arkuu rabbi nan ajjeesi yaa waaqarratti rabbii naa dhuftullee irra na haa dheeressu. Mijoo tiyya ijaan arkuu malee hin taane bakka silaa barareen barareen bira dhaqaa silaa goblaa qabaadhee bakka jirtu hin beeku. Halkan kun akkanuma naa bari'a osumaanii ka'e hirriba fa'aa ka'e fiigee urjii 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 osoo hin juukaa. Akkasitti raamaaliin jaa ijji tiyya tun. Takka kun olaal umaatu wallaahi akkana bararri na barariiti. Rabbi naa isuma rabbi naa mul'isu ta'e ija tiyyaa na ga'uma. Isin naa deebitu waan biraan jiru. Isummaan naa deebitu. Yoo rabbiin gartee rabbiin gaa hanqaratti na fudhachuu baate numaan harkadha barbaadattuma jira namni fardaa lafaani. Amma haflaa tokko dhiyoo takka osoo hin badin dura Mucoo takka tanaa waan koo jettu wajjin dalayde haflaa san arra gizeeniin arkuu viidiyoo irratti gizeen dhageessu. Inumaa natti daran taate. Haflaa san keessatti haflaa san wajji dalaydee osoo torbaan hin geenye irraa kuttee michootti. Garaan na bade. Garaan na bade rabbi si haa balleessu. Wayii. Haflaa san wajji dalaydee osoo torbaan hin geenye irraa kuttee har'a haflaa san gadhiisanii waan hin laalu. Mee maal hin jaame waan hin jiru wallaalee rabbi musiibaa natti buuse gati. Tana musiibaa rabbi sitti haa buusu kana na goote talti. Haflaa sana irra viidiyoo isa yoo gadhiiftu talti waan hin argu garaa kanaan na bateen siin jaa bar. Wayii micootiyya. Wayi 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 hojii Inshaallah ni dhufta. Sumaaf hin jira ummaatiyya. Urjiyyee habibti tiyya. Fayyaa si haa ta'u ummaa tiyya. Homaan taatu narra. Inshaallah. Na agarta amma takkaa na jalaa baatee hin beektu bar mucoon tiyya akka dhalatte. Kun amata 14 keessa jirti amma isiin. Takkaa na jalaa achi baatee hin beektu. Takkaa mana ollaa bultee hin beektu. Ijoollee ijoo taphattee taphattee ummaa tiyya jettee fiigaa dhufte anis ummaa tiyya jeetiin barbaada yoo isiin daqiiqaa takka hanqa madarasaa dhayxe kanaawu madarasaa dhayxee dhuftu kanaawu isuma tana isii amma 14 amma seente jalaan deemeetiin geessee biraa dhufa kaa hogguun ganama hogguun geessu ijoolleen natti hin dhufne. Hogguu dhuftu kaa rabbuma kanarraan kaa'adha duraan abbaa dhaqee fuudha abbaan eega dalagaa halkanii takka seene. Dalagaa kana halkan bula. Osoo buluu kun asii fuudhanii adanitti darban isaasi. Biyya namaa kana yoo gamaa bultiin wasaasa jedhani. Namni ilmoo guddisu takka guddifte 10 guddifte namni ilmoo guddisu. Inni nama abbaa 10 guddise abbaa takka guddise takkuma isiin ilmoon saniifuu inninis mee dalagaa tanaan deemee barbaadadha. Asirraa shirkaan na ergee waan hojjette adaniin na ergee dhuma dhufutti hin jira asnuma ja'a wallaahi waa shirkaan karaarraa qabdee ammaas dalagaa biraa baasaniif illee osoo hin dhufne duraanuu baatii takka fa'aa taa'ee dhufa. Amma kun inni eega kute torbaan lama fixee sadeessaa keessa jira. Saniifuu haa yaa ilmoo meelaa footoon isiillee tana tana laa footoon isii. Mee ilaali. Footoon isii tana. Akkasitti haa. Ilmoo tiyya. Habiibti tiyya. Beeloytuu. Dheebottuu. Akkatti jirtu rabbiin beeka. Qoonqumatti naa kenniti tiyya tiyya. Yoo intalti tun har'a ilmoo tiyya tana qoonqoo fi narraa dheebuudhaan miite. Gurbaa kana jettee narraa miite isin. Inshaallah ni miidhamti quba qabaadha. Akkanuma naa dhageeffadhaa mee waan isin hin jiru. Yoo har'a isii micoo tiyya tana qoonqoo micoo tiyya tana qoonqoo fi isiin bishaaniin narraa miite. Ni miidhamti intalti tun dhageeffadhaa mee haati urjii maal jette naan jaa arraba kiyya rifeensa kutaa yoo isiin miidhamuu baatte ni agartan. Arraba kiyya kana rifeensa irraa kutaan isiniin jaa. Saniifuu du'aa'ii naa godhaa bakka jirtan dhiiraa fi dhalaan haatanii dhaabbattanis warri hin beekne illee shaalana kanarra numa gartanii urjii ooyiruu jettanii numa gartanii meenaa du'aa'ii naa godhaaf akka gaariitti akka gaariitti nagaan si jalatti haa deebisu jaa takkaa na jalaa baatee hin beektu micoon tiyya. Arra kunoo akkasuma gooteen samiiraan baana. Akkasuma goote. Akka jedhu namichi itti yaade beekte itti yaadani. Mahammayyaa Mangistii ilmi namaa namatti yaada isti katabeetiin ol kennee tiyya doosee rabbitti jee. Ani rabbittiin ol kenne isii. Jedhamichi. Namicha kanatti wal ta'anii itti wal ta'anii mootummaa fi kun dur itti wal ta'an beektaa gaafa Haayilaa Sillaasee sana. Ani oduu dhageeffadhaa beektaa gaafa dura. Akkasi ta'a. Saalli alaa mahammayyaa mangistii ilmi namaa namatti yaada isti Katabeetiin ol kennee tiyya doosee rabbitti. Ani rabbumattiin isii ol kennee saniifuu hanqa viidiyoo biraatiin waliin jechaa nutti inshaallah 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 ani jee rabbiin haa jiru. Ta rabbiin jee malee talma namaan taatuuti. Hanqa viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naa jiraadha. Nagaan tura bakka jirtanitti nagaa fi fayyaa isinitti haa ta'u. Waan biraa isin hin jiru takka tana isin dhaabbadha. Nagaa fi fayyaan tura hanqa qophii biraatiin walitti deebinutti naa jiraadha yaa ilmaan koo.